shanaffaan maal ka jedhu Yesuus karaan dhugaan jireenyi ana jedhee kanaaf waaqa warra jedhuuti jira. Qabxiin shanaffaa warroonni Yesuus waaqa jedhanii dhiyeeffatan lafa kaa'atan maalidha? Yesuus karaadhallee dhugaadhallee jireenyallee jedhee kanaafuu waaqa. Mee dubbii matan ifatti takka takkaan haa laallu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti maal Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyi anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaa hin dhufu. Inni maal jedhe? Ani maal jedhe? Karaadha. Kara jechuuf mana jechuun tokko. Karaan magaalaa tana geessoo jedhe magaalaa miti. Karaan kara magaalaan magaala. Way ka jedhamuu fi mangadinna madrashaa ka jedhamu galmi tokko miti. Karaan ka irra deemtu galmi bootaati itti geettu. Yesuus yoo karaa ta'e galmi kan kee eenyure? Ufumaa karallee ufumaa galmallee. Karaa kana deemtee mana keetti galta'u jedhan karaan kun mana kan keeti. Karaan mana kee ta'uu hin danda'u. Manni itti galtu waan biraati, karaa waan biraati. Karaa waan tokkotti geessu. Eegaa namni rabbiin rabbummaa waaqni tokko ta'uu isaa amane karaa jechuun barsiisa Yesuus Kiristoos Isaan alayhi salaam tokkichummaa rabbii ilma namaa barsiise namni yoo barate malee yoo isa ergamaa ta'uu itti amane malee jannatan seenu hin seenu. Maaliif jannaan ifa baasee jiraachuu inni karaadha malee inni galmaa miti. Galmi eenyu tanamuu itti deemu waaqa tokkicha yookaan rabbii tokkicha jechuudha. Ammas ragaa wangeela Yohaannis 14 jalamee jiru laalame. Yesuus itti dhufee barattoota isaatiin garaan keessan hin raafamin waaqayyotti amana anattis amana. Waaqayyo amana anattis amana jechuun maalimi? Isaan eega tokko ta'anii waaqayyo amana anatti amana jechuun waaqayyo waaqa ta'u rabbiin tokkicha ta'u anammoo ergamaa isaa ta'u amana. Kun ammoo eessatti argama jechuun keessanii mala. Itti dhufna kanas ammas Yohaannis 12:44 Yesuus sagalee isaa guddisee namni anatti amanu isa ana ergetti sanitti amane malee anatti namanne. Isatti namanne eenyutti amanna nutam nama tokko mee namuma eegana ammallee Yesuus goofta jedheetiin eegana dhaadatu tokko bira dhaqaati Yesuusitti amantamu eenyuun gabbarta jedhaani ati Yesuusin gabbartamu waaqa gabbarta waaqa siin jedha eenyuun bulta ati Yesuus immoo waaqa hoo jetteen haadhaadannoodhaaf Yesuus jedhu malee ka inni gabbaru eenyu waaqa inni maal jedha anatti ka amane anatti miti isa ana ergetti amane isa ana erge amane jechuun ammoo maal yoo ka jedhamu taate ammas mee ragaattaan haalaallu Yohaannis 5:24 dhuguma isinitti hima dubbii koo dhagahe isa ana ergetti kan amanu jireenya bara baraa qaba eenyutti anatti miti ana waaqummaa kiyyatti isa ana ergetti nama rabbi amanetu jannata rabbii seena nama rabbi amanetu salphina akiraa jalaa baha malee eegana ammallee ka Yesuus goofta jedhee lafa dhiitee miti ka isaan dhaadate kanaa miti jechuudha. Inni du'a keessaa gara jireenyaatti darbe malee gara firdii hin dhaqne. Ragaawwan kana hunda ammoo ifa godhee lafa kaa'u ragaa wangeela Yohaannis 17:3 maal jedhe Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos isa ati ergite beekutu jireenya bara bara namni jiruu bara bara jiruu abadi jiruu dhuma hin qabne jiraatu barbaadu dubbi matanni lamaan maal jechoodha waaqni tokko jecho akkasuma ammallee Yesuus Kiristoos yookaan Isaan alayhi salaam rabbitu ergate jecho kana jechuun maalidha rabbiin ragummaa tokkummaa isaa ragaa bahee namni Yesuus Kiristoos ergama jedhe jiruu bara bara jiraata islaamummaan kanatti nama waamte namni ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah jedhe wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa Rasuluhu jedhe namni rabbiin haqaan gabbaramaan rabbi malee hin jiru Muhammad ergamaa isaati Isaan ergamaa isaati jedheetiin amane jiruu bara bara jiraata. Ragaan jahaffaan warroonni Yesuus waaqa jedhanii dubbatan dhiheeffatanii Yesuus dinqiiwwan hojjate du'aa kaasee jaamaa fayyisee kanaaf kan kana fakkaatu hojjate kanaafuu waaqa jedhu. Dhugama dinqiiwwan garagaraa hojjatuun waaqa nama taasisaa laata? Yoo dinqiiwwan garagaraa hojjatuun waaqa kana nama taasisu taate isaanan armaan gadii kanaan hoo maal jedhan laata? Mee wal wajjiin haa ilaallu. Mootota isaa lammaffaa boqonnaa 42 irraa hanga 44tti Elsaa'een buddeena eeganaa 20 garbuu 20 nama 100 nyaachisee irraa akka hafu taasisee jira. Kanaafuu Elsaa'een waaqa ta'uu danda'a. Lammaffaa mootota isaa lammaffaa boqonnaa 16 irraa hanga 17tti Elsaa'een ammas jechoodha waaqa kadhatee yaa Waaqayyo akka inni argutti hadaraa ija isaa baniif jedhee nama ija jaamaa fayyisee jira. Kanaafuu Elsaa'een waaqa ta'uu danda'a. Sadaffaa mootota isaa lammaffaa boqonnaa 5
sagalirraa hanga 14titti yoo laalle jechuudha. Na'amaaniin Elsaa'iin Na'amaaniin ajajee qaamni isaa dhagni isaa fayyaa hin qabu akka laga Yordaanositti si'a 7 cuuphatu ajajee eeganaa innis akka inni ajaje san raawwatuudhaan dhagni isaas deebi'ee qullaa'ee fayyee jira. Kanaafuu Elsaa eeganaa ammallee waaqa ta'uu danda'a. Ammas afraffaa mootota isa duraa boqonnaa 17 21 irraa hanga 22 yoo ilaalle jechuudha. Eeliyaas du'aa kaasee jira. Waaqayyoon kadhatee jechuudha. Yommus inni si'a 3 mucicha irratti kan du'e irratti diriiree yaa Waaqayyo gooftaa ko hadaraa lubbuu mucaa kana akka itti deebi'u godhi jedheeni hogguma san eeganaa ammallee Waaqayyoon inni kadhate Waaqayyo kadhaa Eeliyaasii dhaga'ee fi mucichillee lubbuun itti deebite. Kanaafuu Eeliyaas waaqa ta'uu danda'a. Wanti namni kamuu beekuu qabu dinqii hojjetuun Waaqayyoo kana mataasisu taate isaan nan kunniinis waaqa ta'uu danda'an. Inni lammataa dinqiiwwanii fi milikkita Yesuus hojjate. Yesuustu dandeettii isaatiin hojjate moo dandeettii waaqaatiin hojjate moo ammas maaliif hojjate kan jedhu gaafii namni kamuu deebisuu qabu. Mee ammas ragaa kanniin wal wajjin haa ilaallu. Hojii ergamootaa boqonnaa 2:22 irratti maal jedha? Isin yaa warra Israa'el dubbii kana dhaggeeffadhaa. Waaqayyo harka Yesuusii nama Naaziriitii kanaan Waaqayyo eenyu harka Yesuusii Waaqayyo harka Yesuusii nama Naaziriitii kanaan hojii aangoo isaa dinqiidhaa fi milikkita garagaraa kan isaan beektani isin gidduutti hojjechuun isaatiin fudhatama isaa godhee jira. Akka Yesuus eeganaa ilma namaa biratti fudhatama argatuufi Waaqayyotu dinqiiwwan hojjate malee Yesuus dandeettii ofiitiin humna ofiitiin wanni inni hojjate tokkollee hin jiru. Ammas mee Luqaas boqonnaa 11:20 irratti haa ilaallu. Ani garuu humna Waaqayyootiin hafuurota hamootaa kan baasu erga ta'e eenyuun ani garuu humna kiyyaan hin jenne ani garuu humna Waaqayyootiin jedhe osoo dandeettii kiyyaan jedheeti dhugaadha dandeettii qaba jenna. Yesuus dandeettii wanta akka hojjetu hin qabu. Dandeettii eenyu malee Waaqayyoo malee fedhii Rabbii malee jechuudha. Kanaaf ammas Yesuus dinqiiwwanii fi milikkita maaf hojjate namoonni hedduun kana wallaalaniiti. Eeganaa Yesuus dinqiiwwanii fi milikkita wanti inni hojjateef eeganaa wangeela Yohaannis 11:41 irraa hanga 43tti yoo dubbisne ni arganna. Maaliidhaaf akka hojjate? Kana booddee isaan dhagicha awwaalichaa fuudhanii Yesuus garuu ol ilaalee yaa Abbaa anaaf dhaga'uu keetiif sin galateeffadha. Akka ati yeroo hundumaa anaaf dhageessus ani ni beeka. Garuu namoonni as dhaabbatan kun akka ati ana ergite haa amananiif akka ati ana ergite haa amanani akka ani ergamaa ta'e natti haa amanani. Eegana ammallee du'aa naa kaasi jedheen. Yesuus wanti dinqii hojjateef maaliidhaaf? Akka ati na ergite haa amanani akka ani ergamaa ta'e ragaa naa haa bahanii jedheetiin dinqiiwwan hojjate malee waaqummaa ofii dandeettii ofii rabbummaa ofii mul'isuudhaaf hin hojjanne jechuudha. Akkasuma warroonni namoonni dinqiiwwanii fi milikkita Yesuus hojjate arganillee Yesuusiin ati waaqa ilma waaqaatiin jenne maal jedhaniin beektu? Mee ammas wal wajjin haa ilaallu. Luqaas boqonnaa 7:15 irraa hanga 16tti eeganaa achumaan inni du'ee ture sun ol jedhee taa'ee dubbachuus jalqabee Yesuus akkasitti haadha isaatii fi isa deebisee hundumtuu isaanii naa'anii raajiin eenyu jechuun nabiyyiin guddaan nu keessaan ka'eeraa jedhan. Warroonni dinqiiwwan Yesuus hojjate milikkita Yesuus hojjate ati nabiyyiidha ati raajiidha jedhanii isaa ragan malee ati waaqayyoodha ati ilma waaqayyooti namni jedhe tokko hin jiru. Dubbiin sirrii nama bira jiru ka eeganaa waan abbichi hojjate argee nama ragetu sirri moo nama achi as dhufeetumaan fedhii ofiitii fi lubbuu ofii yookaan sammuu ofii irraa jechoota uumuudhaan ilma waaqa jedheetiin haasawutu sirriidha. Warroonni dinqii Yesuus hojjatu arganii raajiin jedhan. Raajiin jechuun Amaariffaadhaan nabiyyi profeeti jedhameetiin barreeffame jechuudha. Raajiin as biratti maali? Nabiyyiidha. Abbaan barbaade Amaariffarra laaluu danda'a, Ingiliffarra laaluu danda'a. Raajiin jechuun nabiyyiin guddaan nu keessa akka jedhanii uummanni raganiif. Ammas wangeela Yohaannis boqonnaa 14 jalatti ilaala. Namoonni sun milikkita Yesuus argisiise kana yommuu argan kuni dhuguma raajichaa jedhan nabiyyichaa jedhanii ragaa baaniif.
kuni dhuguma raajicha kuni dhuguma raaji jechuun nabiyyi jechuudha already oromifatti kan raajiidhaan hiikame malee amaariffa irrattis ingiliffa irrattis baayibilii kamuu irratti kan lugaa biroo jechuudha profeet yookaan nabiyyi kan jedhuun kaafame jechuudha warroonni dinqee arganillee maal jedhanii ragaa isaa baani nabiyyi jedhanii ragaa isaa baani dhugaan jirtullee isii tana jechuudha. Qabxiin torbaffaan warroonni Yesuus waaqa jedhanii dubbatan dhiheeffatanii Yesuus waan abbaa hin qabneef waaqa jedhu. Dhugama Yesuus waan abbaa hin qabneef waaqa ta'uun isaa ni malaalaata. Abbaa dhabuun yoo waaqa kanama taasisu taate Aadam yookaan Addaam haadhaa fi abbaallee hin qabu waaqa ta'uu danda'a. Akkasuma Haawwaan yookaan Hiwaan abbaa malee haadha hin qabdu waaqa ta'uu dandeetti. Mee dhugamatti Yesuusii haadha irraa abbaa malee uumametu caalamu. Haawaa abbaa irraa haadha malee uumamtetu caalamu. Aadamii haadhaa fi abbaa malee uumametu irra caala. Yoo abbaa qabaatuu dhabuun yookaan haadha qabaatuu dhabuun waaqa kanama taasisu taate isaan sadiin kana keessa eenyutu waaqa ta'utti haqa godhata. Yesuus abbaa hin qabu jedhanii dubbatuu qofa osoo hin taane Aadamiif Haawaan akkamitti uumaman jedhanii hubatuun barbaachisa. Namni yoo dinqisiifatuu barbaade Yesuus akkamitti abbaa malee uumame jedhanii dubbachuu qofa osoo hin taane Rabbiin haadha irraa Yesuusiin abbaa malee akkamitti uume jedhanii dandeettii waaqaa yookaan dandeettii Rabbii beekanii isa san gabbaruutu barbaachisaadha. Ammas Rabbiin waan tokko uumuuf maalitti hajamaa beekuun barbaachisa. Isa kanaaf Rabbiin deebii yoo kennu Qur'aana isaa keessatti suuraa Al-Imraan suuraa 3 ayata 59tti akkana jedha. Inna mathala Ciisaa inda Allaahi kamathali Aadam. Dhugumatti fakkeenyi Ciisaa Rabbiin biratti akka fakkeenya Aadamiiti. Khalaqahu min turaabi. Rabbiin Aadamiin Nabi Aadamiin alayhi salaam yeroo uumu abbatti hin hajamne takkii haadhatti haati jiraatutti hin hajamne akkamitti Rabbii isa uume yookaan isa argamsiise thumma qaala lahu kun fayakun ta'ima jedheeni Rabbi argami jedheeni Rabbi ajaja Rabbii kanaan eeganaa fayakun innillee ni argame haadha qabaatuun abbaa qabaatuun Rabbiin waan tokko taasisutti hin hajamu jechuun. Akkasuma suuraa Yaasin suuraa 36 ayata 82 irratti Rabbiin maal jedha? Innamaa amruhu idhaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Dalaggaan Allahaa yookaan dalaggaan Rabbii idhaa araada shay'an waan takka taasisuu yookaan uumutti yoo barbaade an yaquula lahu waan saniin jechoodha. Waan uumuu barbaade yookaan waan taasisuu barbaade saniin kun jechoodha ta'i jedhaani fayakuni mataa. Abbaa malee uumuullee barbaade Rabbi isatti hin jabaatu. Haadha malee illee uumuu gaafa barbaade Rabbi isatti hin jabaatu. Eegana haadha malee abbaa irraallee abbaa malee haadha irraallee abbaaf haadha malee illee uumuu keessatti Rabbiin wanti eegana isatti ulfaatu tokko hin jiru jedha. Qabxiin 8ffaan warroonni Yesuus waaqa jedhanii dubbatan dhiyeeffatanii Yesuus hafuura qulqulluun guutame kanaaf waaqa jennaa jedhu. Dhugama hafuura qulqulluun guutamuun waaqa ta'uu agarsiisa laata. Mee ragaawwan armaan gadii haa ilaallu. Wangeela Luqaas boqonnaa 1:13 irraa hanga 15 Zakariyaas Elsaabeetiin irraa Yohaannisiin argate. Yohaannis ammoo garaa haadhaa isaatii jalqabee hafuura qulqulluudhaan guutame. Kanaafuu Yohaannis waaqa ta'uu danda'a. Akkasuma hojii ergamootaa boqonnaa 6 irratti Istifaanos amantii isaatti nama jabaa ture. Akkasuma hafuura qulqulluun kan keessi isaa guutame ture jedha. Istifaanos waaqa ta'uu danda'a laata. Hafuurri qulqulluun namoota akkamiitiif kennama yookaan ammoo eenyu fa'atu qaba yoo kan jedhamu taate hojii ergamootaa boqonnaa 5:32 jalatti akkana jedha. Nu immoo dubbii kana hundumaafuu dhugaa baatuudha. Hafuurri qulqulluun inni Waaqayyo warra isaaf abboomaniif kenne. Hafuurri qulqulluun waaqaa miti beeka. Hafuurri qulqulluun waaqa warri jedhu hafuurri qulqulluun kennaa Waaqayyo warra isaa abboomaniif kenne akkasuma dhugaa ni ba'a jedha. Kanaafuu hafuura qulqulluu qabaatuun waaqa naman taasisu jechuun.
yeroo ragaa akkanatti tartiibaan dhiheessinuufi warroonni haqaa jallisuu baratan maal jedhan amma dubbiin siin galuu bar dhossaadha mistiraa siin jedhan maaliif jennaan akkati ragaadhaan mo'ataa jirtu waan beekaniif mistiraa mistirno laanti ay gabaahem barbe dubbiin dhossaadha yookaan iccitiidha namaa hin galuu jedhan yookaan ammoo maal jedhan yoo ati ragaa kakuu moofaa keessaa fidde kun seera Muuseeti kanaafuu kuni hin ta'uu siin jedhan gaafa kana ammoo maal goone yoo ka jedhamu taate eegana ragaa armaan gadiitti dhiyeeffanna Maatiyos boqonnaa 10:26 jalatti Yesuus maal jedhe waan haguungame hin jiru hundinuu mul'ifamaadha jedhe wanti mistira jedhamu wanti mistirno dhossaadha icciti jedhamu Baayibilii keessa hin jiru jedhe akkasuma ammallee seera Muuseeti yoo ka jedhan taate wangeela Maatiyos 5:17 jalatti maal jedha Yesuusi ani kan dhufee fi seera barsiisota raajota yookaan nabiyyoota diiguufi miti seera Muusee diiguuf hin dhufne isa san raawwachuu dhufe kanaafuu seerri Muusee Yesuus illee ni ta'a jechuudha kanaafuu mistira jechuun illee nu jalaa bahuu hin danda'an seera Muuseeti jechuuf illee hin danda'ani jechuu akkuma walii galaatitti dhaamsi eegana Yesuus dhaame mee wangeela Luqaas 12:4 irraa hanga 5 haala yaallu itti fufees yaa firoota koo ani isinittan himaa isin ajjeesanii isa booddee isa irra kan hamtuu waan godhuu warra hin qabne hin sodaatina sodaachuu kan isiniif ta'u isinitti mul'isa erga ajjeesee booda adaba bara baraatiif qileetti darbachuudhaaf aboo isa qabu dandeettii isa qabu san sodaadha eenyu sun rabbii dhugaa anaa miti kan inni jedhe ana sodaadhaan jenne isa ammallee ajjeesuu qofaa miti eega ajjeesee boodatti eegana qileetti gatuu danda'u ka qixaatuu danda'u isa san sodaadha eeyyee isinii himee jira isa sodaadha inni sun eenyu waaqa rabbii tokkicha sodaadha jedhee dhaame jechuudha kanaafuu isa kana qabatuu qabani dhaamsi walii galaa warroota Yesuus waaqa jedhanii yaadan yookaan dubbataniif dhaamuu barbaadu akka armaan gaditti dhiyaata dhaamsi kiyyas dhaamsuma rabbiin qur'aana isaa keessatti dubbate ta'a dhaamsi jalqabaa dhaamsa suuraa Maa'idaa suuraa 5ffaa ayata 73 jalatti argamu sunis لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة إسان رب صدفا سديني تجرا رقمت كفرني جرو جر رب وما من إله إلا إله واحد جبرمان توكي مالي حقان جبرمان براهن جرو كسباني وكاكي جبان جبر مجرات نملا وإن لم ينتهوا عما يقولون يوان جران كان ربين صدفا سدينيتي إراهن أرقم نتاتي لا يمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم والله نتوكا إسان ور كفرنسان إسان إرا أذامني لا لسات إجر رب أكسما سورة نحل سورة قد جهفا آيات شنتمي تقررت الله ربنا كنجر وقال الله لا تتكذوا إلهين اثنين ربين وني قبروت إسات جدو لا تتكذوا هن قدتنا هيادنا قبرمتوتني لمتو جرايو كواكني لما جتني إنما هو قبرمان اللهان إله واحد قبرما تكو قفا فإيا يفرهبون أنا قفا صدات جد ربي دامسي وليقلا صدفا دامس سورة هشري سورة شنتمي سقل آيات الدمي سدجلت ترقمتا إني سكنا جدا هو الله الذي لا إله إلا هو إني الله إسا قبرمان رقا إسا مليه جر سني الملك موتي القدوس قل كلها وان هرؤوت هند إرى قل كلها السلام نقهبها كنتئ هر إن إرى يوكا السلام نقهنا ما قد نقه أرجو ما كنتئ المؤمن قبران ساتي نقه كنا كنتئ عذاب إرى نقهبه يوكا المؤمن كان إرقموت إسا معجزة كنفي سنين إسان رقوم سكتئ المهيمن تكسا كنتئ العزيز جبا هنجفتا هريا أبا كنتي الجبار تجبسا كنتي المتكبر قدا كنتي سبحان الله عما يشركون ربين قل الله وان مشركوني
isatti waa hiloomsan yookaa qindeessan hunda irra. Yaada quraana keessatti rabbiin dubbate kana yaada kakuu moofaa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 44:8 keessa jiru yoo wal bira qabne yaadotii hedduu wal fakkaatu arganna jechuun. Innis akkana jedha: hin sodaatina, hin na'inaas, ani kana isinitti hin himneeree, duraan dursee isinitti hin mul'ifneeree, eega isin anaaf dhuga baatota, ana malee Waaqayyo kan biraa jiraare, laa ilaaha illaa hu, ana malee Waaqayyo kan biraa jiraare hin jiru jecho. Anoo kanaan hin beekne hin jiru jedha. Anoo kanaan hin beekne hin jiru, kanaan beekne hin jiru, ana malee Waaqni haqaan gabbaramu kan biraa akka hin jirre jecho. Waaqayyoon inni kattaan jabaan ana malee kan biraa jiraare hin jiru jecho. Al-Aziizul Jabbaarul Mutakabbir. Meelaala dhugaa rabbiin quraana isaa keessatti dubbate kan ammallee caafiin baayibilii keessatti yookaa kakuu moofaa keessatti hafeen akkatti wal fakkaatu nama qalbiin xiinxalleef jecho. Jallataa hunda rabbiin nuuf haa qajeelchu. Wanna dhageeffattaniif isin galateeffadhaa. Haga sagantaa itti aanu sifti rabbii maal fa'a jedhuun walitti deebinutti nagaa keessanaaf tura.